Qophiiftomaan torbanitti qindaa'een yeroo kana dhiyaatudha. Qophiiftoma addaatiin magaalaa Shaashamannee irrattiin fuulleffanneerra. Kantiibaa bulchiinsa magaalaa Shaashamannee obbo Dastaa Bukuluu wajjin istiidiyoo keenya keessatti wajjin turra. Gaaffilee adda addaa kaafna. Hanga xumuraatti turtiin keessan nu waliin haa ta'uun afeerraa keenna. Obbo Dastaa Bukuluu kantiibaa bulchiinsa magaalaa Shaashamannee duraan dursinee gaaffilee qophii iftoomaa muraasa isin dhiyeessuudhaaf qophoofneef deebii nu kennuudhaaf eeyyamoo ta'uu keessaniin maqaan hordoftoota qophii keenyaatiin hedduu isin galateeffannaa. Mee gara gaaffiif deebii keenyaatti kaa ce'uudhaaf haala waliigalaa keessumattuu erga hoggansi jijjiiramaan haaromsi gadi fagootiin sochiin adda addaa magaalaa Shaashamanneetti jalqabame. Bu'aan amma galmaatiin jiru sadarkaa akkamii irra ga'eera? Bu'aawwan argamanii fi bu'aawwan kanneen irraa fayyadamtummaa uummataa dhugoomsuudhaaf sochii godhamaatiin jiru kanneen irraa kaanuuti sadarkaa akkamii irra geettan jirtu? Magaalaan Shaashamannee akkuma beekamu magaalaa daldalaati. Magaalaa karra seensaaf bahiinsaa shan qabdudha. Magaalaa halkanii guyyaa namni keessatti hojjete keessatti jijjiiramuu danda'udha. Akka waliigalaatti sochii yeroo ammaa kana akka biyyaatti godhamaa jiru keessatti magaalli keenna hojiilee baay'ee keessumaa'uu hojiilee misoomaa hedduu hojjetaa kan jirruu fi fakkeenyaaf bara 2010 kana keessatti hojiiwwan bu'uura misoomaa hawaasni bal'aan irraa fayyadamaa ta'u hedduu isaanii hojjetamaa jiraachuu isaati. Akka waliigalaatti bara 2010 kana keessa piroojektoota garaagaraa magaala keessatti guddinna magaalatti illee haala gaariidhaan guddinna hawaasichaa illee saffisiisuu kan danda'an piroojektii gara 72tti bara 2010 kana keessatti hojjetame. Kana keessa hojiin suphaadha. Piroojektii 10 qofaadha kan kanarraa hafe. Akka waliigalaatti piroojektoota 72 kun magaala keessatti yoo hojjetamu piroojektoota kana kan hojjetu waldaalee garaagaraati. Waldaalee imaaxaa piroojektii 72 keessa piroojektii 67 waldaalee imaaxaatiif kenname hojjetame. Imaaxaadhaan hojjetame kan kontiraaktaraan hojjetame. Piroojektii 5 qofaa jechuudha. Kanarraa ka'uudhaan hojiin kun magaalattii keessatti hojjetamuudhaan carraa hojii baay'een uumamee jira magaala keessatti. Eebbifamtoota barattoota yuunivarsiitii garaagaraa fi kolleejjota adda addaa irraa eebbifaman hojii kan akka hojjetan ta'ee jira jechuudha. Waldaa 67 ijaaramanii eebbifamtoonni yuunivarsiitii garaagaraa irraa eebbifamanii ba'an 582 hojii kana irratti bobba'anii carraa hojii argatanii jiru. Kanaanis hojiiwwan adda addaa daandii koobilii, daandii cirrachaa akkasuma ibsaa daandii irraa waajjiraalee mootummaa akkasuma piroojektoota garaagaraa magaala keenya keessatti bal'inaan bara kan hojjechuun danda'amee jira jechuudha. Kanarraa ka'ee hawaasni keenya yeroodha yerootti fedhiin hawaasa keenyaa dabalaa dhufaara waan ta'eef jijjiiramni illee waliin dhufaa jechuudha. Waa'ee misoomaa kun kan keessumattuu fayyadamummaa uummataa yommuu jennu fayyadamummaa dhugaa buufachuu qaba. Gama kanaan keessumattuu miira haaromsa gadi fagooteen hanga uummanni isinitti quufaatiin jira. Piroojektii kana baay'inaan piroojektoota hedduu waldaaleen hin jirattu hanga uummanni isinitti quufaatiin jira. Hangam itti quufiinsa qaba jechuu barbaadeeti obbo Dastaa? Egaa magaalli yoo jijjiiramu hawaasni waliin jijjiirama. Piroojektoota magaala keessatti hojjetamu hawaasni qajeellotti irraa fayyadamaadha. Itti quufiinsa hawaasaa wajjin walqabatee hawaasni waan hojjetamutti waan qabatamaan ijaan argaaru waan ta'eef itti quufiinsa qaba. Haa ta'u malee dhimmoota fedhiin hawaasa keenyaa sadarkaa inni irra ga'een gaafii uummata keenyaa ammallee sadarkaa barbaadamu sanitti deebifnee irraa wanti nama jechisiisu hin jiru. Ammallee hojii guddaa nu gaafata. Fedhiin hawaasaa dabalaa deemaa jira. Fedhiin hawaasaa dabalaa deemu kun adda waan wayii hojjennee kadhiifnu odoo hin ta'in pro'aktiiv taanee akka gaggeessaa haaromsaatti dursinee afoo baanee masakoo hin dandeenye taate hawaasni mataasaa nun teessifnee fi hawaasa jijjiirama dimaandi godhu hawaasa jijjiirama gaafatu uumuun danda'amee jira jechuudha. Kanaaf hawaasni magaala keenna
fedhii jijjiirama qaburraa ka'ee halkanii guyyaa hin barbaada jechuudha. Jijjiirama dhufu kamiyyuu dimaandi godhu qofa osoo hin ta'in itti hirmaate illee hojii bal'aa hojjetaa jechuudha uummanni magaalaa keenyaa. Yaada hedduutu wal makeera wayitii ammaa kana akkuma beekamu. Gargari yoo addurummaadhaan itti deemanii gara fuulduraa misoomaas ta'ee jijjiirama waliigalaatiin masakuudhaaf deemamutti gargariin immoo gara duubaa masaka gara duubaatti harkisa. Masakuun kun akkuma jiru ta'ee yookaan gara fuulduraatti qabatanii deemuun akkuma jiru ta'ee gara duubaatti illee kan masaku jira jechaadha. Kun gara duubaa masaka, kun gara fuulduraa masaka, kun gara tokkummaa masaka. Masakkiiwwan adda addaa kanneen garaagaraatiin masakamaatii hin jiru bakka tokkotti fiduudhaaf hoggansa jijjiirama kun maal hojjetaatii hin jira? Egaa akkuma namni hundinuu beekuu fi argaa jiru qabatamni yeroo ammaa kana biyya keenya keessa jiru jijjiiramni yeroo ammaa kana biyya keenya keessa jiru guddaadha. Isa keessatti nullee qooda qabna jechuudha. Jijjiiramni biyya tokkoo kan dhufuu danda'u nama muraasaan qofa miti. Namni hundi bakka irra jiru sanarratti effektiivlii hojjechuu danda'u turre jiraata jechuudha. Yoo karaa guutuu ta'een namni hundi hojjechuu hin dandeenye jijjiiramni wal fakkaataan yeroo tokko dhufuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf bakka garaagaraatti haaluma amma yeroo amma kana argaa jirru iddoo tokko tokkotti akkaataa barbaadamu saniin deemuu dhabuu humnoonni karaa adda addaatiin yeroo ammaa keessumaa jijjiirama akka biyyaatti dhufe kana hin barbaanne tokko tokkos shira adda addaa xaxuudhaan adeemsa keenya gufachiisuudhaaf haalli itti yaalan kan jiru akka ta'e hin beekama. Kanaaf akka fakkeenyaatti ka'uu kan danda'u naannoo torbee lamaan dura rakkoo magaalaa keenya keessatti qunnamee ture wajjinis wal qabatee waan muraasa kaasuun hin danda'ama. Akkuma beekamu guyyaa aktivistii fi daayireektarii olaanaan dhaabbata OMN gara magaalaa Shashamanneetti uummata dubbisuuf gaafa dhufan gammachuu uummanni yaa'ee achitti guyyaa sana ibsataa ture san gara gaddaatti jijjiiruudhaaf humnoonni muraasni gurmaa'anii naannoo sanarratti rakkoo uumuudhaaf haalli itti socho'an turee jira. Rakkoon guyyaa sana uumame sunis kan gonkuma uummata magaalaa keenyaatii fi uummata Oromoo illee kan bakka hin buune akka ta'e carraa kanaan kaasuu barbaadeeti. Egaa humnoonni jijjiirama amma akka biyyaatti deemaa jiru kana gufachiisuu danda'an biyya kanaaf yookaan hin ciisan jechuun hin danda'amu. Halkanii guyyaa hojii diigumsaa kana hojjechuudhaaf deemuu danda'u. Kana uummanni keenya beekee dursee afoo dhaabbachuu danda'u irra jiraata. Olaantummaan seera kabajamuu danda'u irra jiraata. Alseerummaan dhaabbachuu danda'u irra jiraata. Kanaan ala ammoo namoonni tokko tokko mallaqaanis waan garaagaraatiin bitamaa akkuma argaa jirru bakka garaagaraatti rakkoo uumuu danda'u waan ta'eef kana afoo dhaabbachuu danda'utu nurra jiraata waan ta'eef irrattu hojjetee saaxiluu namoota yakka uuman san illee haala qabatama magaalaa keenyaatiin yeroo darbe namoota yakka raawwatan san seeratti dhiyeessuu jalqabnee jirra. Yeroo ammaa kan namoota torba to'annoo seeraa jala kan jiran ta'uusaati. Habonboleetti dhukkee lafaa kaafatu kana dursanii hafuuruudhaan beekuudhaan xiyyeeffachuudhaan qophiin godhamaatiin ture hangam quubsaa ture achirratti iftoobni jiru maalidha? Gaafii gaariidha. Uummanni waan kana gaafataa akka turellee nullee karaa garaagaraatiin nullee gaafataa tureera. Waltajjiiwwan adda addaa irrattillee waan kana ibsaa turree jira. Wanti kun akka dhufuu danda'u tilmaamnee turre. Tilmaamnee qophii barbaachisu haga danda'ameen gochuudhaaf yaallee jirra. Garuu dhugaan jirtu maalidhaa? Iddoon sagantaan turee fi iddoo yakki itti raawwatame bakka garaagaraati. Sagantaan bakki ture bakka biraati. Yoo xiqqaate naannoo iddoo achirraa bakka sagantaa irraa kiiloomeetira tokko iddoo fagaatu irrattidha rakkoon kun kan raawwatame jechuudha. Isa san egaa bakka uummanni wal ga'u san irratti xiyyeeffatamee baay'inni uummata magaalaa keessa seenillee baay'ee guddaadha. Tilmaama akkasitti lakkoofsaan tilmaamuu kan nama rakkisu walakkaa miiliyoonaa ol kan ta'uu fi naannoo miiliyoona tokko jala kan dhiyaatu uummanni kibba Oromiyaa fi naannoo kibbaati irraallee odoon hafiin gameetiin jedhe baay'ina irraa kan ka'e jechuudha. Namni isteediyoomii keessa seenee turee fi namni ala ture
almost proportional jechuun hin danda'ama jechuudha. Kanaaf rakkoon sun bakki itti uumame fageenya yoo xiqqaate naannoo kiiloomeetira tokko irratti kan uumame ta'uu. Achiin booda habonboleetti saniin booda shaashamanneen maal fakkaatti rifattee turte gaafsan habonboleettidhaan ka habonboleetti dhukkee kaaftuu fi asii achi marmaartu tanaan gaafsanitti akka rifattee turteera shaashamanneen kan beekamu shaashamanne qofa sun taane Oromiyaa guutuutti rifatee gochaa gaafsanii habonboleetti ifaana wal qabatee ka'e kanaan achiin booda shaashamanneen maal fakkaatti aaga ofiitti deebitee akkam kan jedhu gaa kaasaa hawaasnichaadha. Yeroo ammaa kana. Shaashamanne maa duraaniiti bakka ofiitti deebitee jirti. Rakkoon tokko illee kan hin jirree fi tasgabbiin kan jiru ta'uusaa namoota rakkoo sana uumanis almost gara seeraatti akka dhiyaatan gochaa jirra. Olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf hojii bal'aa hojjetaa jirra. Akkasuma gochoota seeraan alummaa karaa garaagaraatiin raawwatamu tokko tokko illee. To'achuudhaaf hojii bal'aa hojjetaa jirra. Maqaa garaagaraatiin namni yakka raawwachuudhaaf deemu maal kunniin bal'inaan turee jira. Akkuma beekamu manni keenya dargaggeessi keenya qabsaa'aa turee jira. Qabsaa'aa kan tureef kan du'aa tureef kan manguddoonni hawwan daa'imman oduu nafiin kan du'aa turaniif jijjiiramaaf namni akka hin hidhamneef namni akka hin duuneef namni akka hin dararamneef. Kanaaf of wareegaa turan hadha ammootu yoo rakkoon akkasanii yoo dhaqqabu kanaaf hin qabsoofne waan ta'eef uummanni keenya gocha kana cimsee uummanni keenya kan balaaleffatu dargaggeessi keenyas kan balaaleffatu ta'uusaati. Tariti gaafa san faana wal qabatee ka'amee gasha shamaneetti aagad deebitee aaguma kan barbaadamu iftoomni barbaadamu sanuma. Gochoota gaafsanitti yommuu deebinu keessaa tokko kaa namni baay'achuun isaa waan tokko ta'e bu'uuraalee misoomaa faana sunti wal qabatu jira jechaadha. Qophiin kan qophii iftoomaa ta'eef tokko tokko haasuun barbaachisaadha. Bo'oo lolaati amma bo'oo lolaa kana magaalaa keessatti warri magaalota sadarkaa tokkoffaa irratti argamtan kun ima qottani kaa'am gargaarsa baankii addunyaa irraa illee argamu haa ta'u waan adda addaa kan irraa isaa ta'u. Ima qotama bo'oon lolaa bishaan keessa jiru kun gadabee jedhama. Safara sanitti akka waan gadabee fakkaata. Gadabee kana lolaan bishaan keessa jiru bo'oon lolaatti foormaal maqaan isaa kan ittiin beekamu. Namni kanarratti guutee wal caccabsee didichee achi keessatti faa akka caccabetu jira. Yaada jedhutu ka'aa waan ta'eef misoomni tokko immoo raawwatamu. Fayyadamtummaa uummataa akkuma dhugoomsu ta'ee akkuma uummataaf faayidaa guddaa buusu ta'ee. Egeree gaafa riskii wayii uumamutti jechaadha. Gaafa rakkoo wayii quunnamuttis rakkoo akka hin geessineef balaa akka hin oomneef dursanii gama yaaduutiin isin akka hantii baatte misoomni akkanaa kun sirriidha ittiin yaaddu. Egaa haalli bo'oo lolaa bakka san irratti ture dhugaa dubbachuudhaaf qarqara haga qarqaraatti balbala seensa isteediyoomii san irratti. Seensarratti baay'ee rakkoon hin turre gamaa gamanarraan kan jirudha. Kan bo'oo lolaa namni guddachuurra kan ka'e sadarkaa san ga'e malee silaa namni odoo baay'inni namaa jiraachuu baatee achuma sadarkaa san wanti nama geessu hin jiru jechuudha. Haa ta'u garuu wanni sun aspaaltii daangaa irra kan jiru kana yeroo hojjetamu waan adda kalee hojjetamillee miti almost waggaa 2-3 akkas dura. Daandii hojjetamedha. Daandiin sun yeroo hojjetamu afaan baneeti taa'ee jira. Isa san balbala isteediyoomitti akkas ta'uun irra hin turre. Yoo xiqqaate irra wanni sun kafar ta'uu danda'u turre ture. Ergasiyaas wanti amma hojii jalqabnee jira. Garuu gamtokkee diiguu barbaachisa daandii sana. Gamtokkeen haga tokko diigamee yoo gadi akka bu'u godhameen alatti akkaataan jalqabanneetti ijaarameetiin ture sirrii miti jechuudha. Istaadiyoomii keessanoo gaadha guddinaaf badhina magaalaa keessanii fa'aa? Gaa miti. Maarree maalif dheertu? Istaadiyoomiin gaa miti. Egaa mallaqni isaallee mallaqa guddaadha. Anamma tarii waa dagaluun barbaadu malee istaadiyoomiin sun hojjetamuun isaa magaalaa shaashamanneetiifillee uummata magaalaa shaashamannee qofaaf odoo hin ta'in
naanno saniif baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf wanni akka wanni yaadaarru jira ummata keenyallee hirmaachifne waan humni keenya danda'e hin goona waan jedhu qabna ummata keenyallee akka nu cinaa dhaabatu uf cinaa hirmaachifne naannoo sanarratti waan hojjechuu dandeenyu hin hojjenna waan jedhu kana qabna jechuudha. Gara komiitii akkasumas rakkoo bulchiinsa gaarii faana wal qabatanii gaafilee tariitii gama toora SMS-tiin marsaalee miidiyaa hawaasaatiin nu bira dhaqqabanitti qophii kana hojjechuudhaaf mee haa ceenuutiin tariitii rakkoo bulchiinsa gaarii akka waliigalaatti caasaa keessa jiru caasaa keessa tutture kanniin keessatti gama waliigalaan furuutiif hojiin hojjetamaatiin jiru hanga uummannitti gammadaatiin jira. Egaa haromsi gaggeessaa jirru riifoormiitu gaggeeffamaa jira. Riifoormiin yeroo tokkoon gaggeeffamee yeroo tokko waan xumuramuu miti. Haromsi waan kontiiniyaslii hojjetamudha. Waan yeroo tokko hojjetamee dhaabatuu miti. Waan hojjetamaa wal jala yeroo dheerootti waan deemudha. Kanarraa kaanee karaa adda addaatiin namoonni tokko tokko waan kaasannullee dhageenna. Isa san haga danda'ameen wanni jalqabneerru jira wanni ammas itti deemaarru jira dhimmoota keessumaa'u namoota kanaan dura rakkoo garaagaraa hanqinnoota adda addaa uumaa turan amma karantilii sa'aatiin ammaa kun akka durii isaanii deemuuf kan namaa heeyyamu miti jechuudha. Kanaaf namoota karaa guutuu ta'een laala'aa madaalaa. Namni jalqaba irratti namni qalbii isaati haaromuu qabu. Namni akka kanaan duratti deemaa ture san dhiisee akka amma yeroon barbaadutti deemuu yoo danda'e namni haaromee yeroo waliin deemuu danda'e taanaan rakkoo miti akka kiyyatti jechuudha. Garuu namni akkuma kanaan duraatti deema jedhu akka kanaan duratti deemuun hin danda'amu kompiliitilee jechuudha. Kanaaf kanarratti wanni kana durallee hojjenne jira ammas wanni hojjetaarru jira gara fuulduraallee wanni hojjennu. Hin jiraata waan ta'eef naannoo kanarratti waan hojjenne xumurre keessaa baanee miti waan kontiiniyaslii itti fufiinsa waan hojjennu. Tariitii keessumattuu piroojektoota misoomaa keessumattuu naannoo damee konistiraakshinii kanatti darbee darbee komiin ni dhagahama. Dhiyeenyatti numaayyuu itti gaafatamaa fi taa'antuu itti gaafatama waajjira konistiraakshinii magaalattiin. Fayyadamummaa uummataa danqanii jiru piroojektoota lafa rabutanii jiru sababii jedhuun aangoo irraa kaanii akka turan odeeffannoo nu ga'ee ture. Tariitii tarkaanfii fudhachuun aangoo mootummaa aangoof itti gaafatamu mootummaan isin kenne ta'uu danda'a ta'a. Naannoo konistiraakshinii kanatti garuu haga barbaadame iftoomni akka hin jirredha kan himamu tariitii asirratti bee iftoomni jiru maalidha rakkoon naannoo san keessatti uumamu. Piroojektoota tokko tokko jaallalleerra fakkeenyaaf leephis kan jedhamu maayikiroon koo jiru tokko bo'oo lolaa tokko agarreetiin jirra bo'oo lolaa sun hojjetamaatiin jiraachuu isaati. Eeriyaa sanitti koomiin jiruu fi akkasumas iftoomni jiru wanti lafarra jirus ni mul'ataan gaariidha wanti mul'atu jira jechaadha. Achirratti daa'imaa fi akkasumas konfishiniin uumamee hawaasa keessatti abombolitti facaafame yookaan. Yaan faca'eetiin jiru kun akkamitti kilaariitii uumuu danda'a maaltu jira? Naannoo sanarratti egaa akkuma duratti sii kaase piroojektiin akka magaalaa keenyatti hojjetamaa ture piroojektii 72. Piroojektii 72 kana keessaa piroojektiin komii qabu piroojektii tokko ture. Piroojektiin sunis bo'oo lolaa ammaatee kaastu kanadha. Isa san laallee jirra. Laallee adeemsisaa illee yoo rakkoo qabaate jennee dhaabsifnee illee laallee irra. Erga laallee booda piroojektichi akkaataan ittiin deemamee ittiin kenname qajeelfamaa fi seera karaa eeggateen kennamuusaa erga arginee booda hojicha akka itti fufu kan taasifne jechuudha. Kanaaf yeroo tokko tokko namni waan namni dalagetti namni hundi quufuu dhiisuu danda'a. Nama hunda gammachiisuun hin danda'amu. Namni dhoggatame sun komachuu danda'a. Komatanii dhufanii nullee laallee. Aga dokumentii isaallee sakattaasifne takka lama jennee ilaalle akkaataan hojumaan ittiin kenname rakkoo kan hin qabnee fi qajeelfamaaf seera eeggate kan kenname akka ta'e waan mirkaneeffanneef akka piroojektichi itti fufu kan taasifame jechuudha. Itti gaafatamaa waajjira konistiraakshinii kaanii turan amma deebanii jiru odeeffannoon jirus jira dhugaadha.
yeroo sana rakkoo uumamaa tureef danqaa ta'uu danda'u jennee waan shakkineef dhimma sanii haga qorannuu fennee yeroodhaaf dhaabsifne malee hin kaafne yeroodhaaf dhaabsifne turre waan qorachuu qabnu qorannee erga inni jennee booda gara hojiitti deebifnee jirra jechuudha. Tokkummaa uummattootaa gama cimsuutiin meetariiti. Falli furmaataa kaa'ame hundaafuu garaa badhatanii jechaadha. Hundumaafuu garaa badhatanii tokkummaa uummata Oromoo amma eegalame kana gama cimsuutiin sochiin akka magaalaa Shaashamannee amma eegaltan maaltu jira gama tokkummaa kanaan jechuu barbaadeeti. Haga hin beekutti uummanni magaalaa Shaashamannee sabaaf sablammiin magaalaa keenya keessa jiru uummanni Oromoo magaalattii keessa jiraatu tokko jedhee namanaan. Kanaaf waan toora sooshaal miidiyaa irra deemu yoo laalle sun waan baay'eedha hin bal'ata. Isa garuma dagaletti dhiifne gara haala qabatama nu bira jirutti yoo deebine tiinyan tariitii sooshaal miidiyaa irra waan garaagaraa namni waan itti fakkaate barreessuu danda'a. Sun tootalii uummata magaalaa keenyaa haala qabatama magaalaa keenyaa kan ibsu miti. Gaaffii biraatti taa'ee Shaashamannee teessantuuni bifa lamaa sadii qabdi. Gara mannaaraa durii sanii qabattee mannaaraa moofaa saniin gara nahoo gadi gara dalgaatti gara dhooqaatti gadi buutu ijaartee gufufaarti jirti. Waan ijaartee gufufaa jirtu fakkaatti. Gam kan birootiin immoo saawwan Afrikaa illee fakkaatti magaalota Awurooppaa illee fakkaatti cinaan isa jechaadha baay'ee ammayyooftee deemaa jirti. Babarruu taate kana gara tokkootti fiduudhaaf maal hojjetaatiin jirtan? Egaa namni maatii baay'ee qabu waan garaagaraa qaba. Akkuma beekamu magaalaan teenna magaalaa sabaaf sablammiiti. Magaalaa namni baay'een keessa seenee keessaa bahudha. Magaalaa dawoo lammiilee biyya alaatii fi dawoo taate magaalaa ammattee bultudha. As keessatti haalli guddina magaalaa bakka bakkatti garaagarummaa qaba. Gartokkeedhaan haalaan badhachuun jira. Gartokkeedhaan ammoo akkuma ati jette san gara dullummaatti deemuun jira. Isa kana egaa magaalli takka adaduma namni illee kama walirra jirutu walirra jaarsa. Magaalli durii garas badhatte amma ammoo gara fuula mana buufata konkolaataa haarawaa saniitiin naannoo san irratti ol guddachaa jirti. Nu amma akka magaalaa keenya akka hojjetaa jirru hojii magariisummaa bal'inaan hojjetamaa jira. Magariisummaan magaalaa keessatti magaalaa bakka iddoowwan kanaan dura balfi itti gatamu bakka islaamii ta'ee lafaa kunoo xuriin itti gatamu kana karaa adda addaatiin kaafnee isa kana magariisummaadhaan hojii bal'aa hojjetaatiin hin jirra jechuudha. Magariisummaan akkuma beekamu qilleensa jijjiirama qilleensaa irrattis hojii magariisummaa hojjechuun baay'ee faayidaa guddaa qaba. Tokkoffaa hojii magariisummaa hojjechuudhaan carraa hojii namaa uumaa jirra. Yeroo hojjetamu carraan hojiin uumama. Erga hojjetamee irraa bahe illee booda naannoo magariisa'e kana jechuudha. Naannoo magariisa'e kana kunuunsuudhaaf namoonni achirratti gurmaa'anii hojii hojjetaa jiru. Sadaffaa immoo achi keessatti wanni akka kaafteeriyaa hin hojjetama. Kaafteeriyaan sunis iddoo namni galii irraa argatu ta'ee carraa hojii gama kanaanillee uumaa kan deemaa jirru ta'uu isaati. Sana qofa duun ta'in iddoo bashannanaa fi oolmaa dargaggoollee haalletti ta'aaru jira jechuudha. Kanaaf iddoowwan kanaan dura balfi itti gatamu iddoo namni itti miidhamu namni karaa garaagaraatiin miidhaan namarra dhaqqabu hojii magariisummaa kana hag danda'ameen hojjechaa kan jirru ta'uusaati jechuudha. Rakkoo hojii dhabdummaatti kan dargaggoota jechuudha. Hunda irraa furuudhaaf keessumattu yeroo baay'ee dargaggoota gurmeeffamu waldaalee adda addaatiin waldaaleen kunniin immoo qulqullina isaanii
mamsisara kuma beekamutta charam dhugaadhaan gara hojiitti galchuudhaaf jechaadha. Keessumattuu humna dargaggeessaa kana gara revolutionii dinagdeetti galchuudhaaf warraaqsa dinagdee keessatti hirmaanni akka baatu gama gochuutiin maal karoorfattanii maal hojjetaatiin jirtani? Bara baraan nima karoorfama garuu karoorri kun nima dhuunfama. Hojjetamaa jira. Karoorri dhugaa karoorri qabatamaan fayyadamtummaa dhugoomsu. Mee maaltu jira akka yaashamalleetti? Dargaggoo fayyadamaa taasisuu keessatti wanni amma asii kaasee reefu dargaggeessa mana barnootaati eebbifamee ba'e nama gara 582 kan hojii qabatamaa kenninee fi hojii piroojektii hojjennu keessatti fayyadamaa ta'anii jiru. Gama biraatiin sheediiwwan haaraa iddoo gurgurtaa bakka daldalaaf ta'u irratti sheediin hojjetame sheediin dabarfamee kennamee jira. Akkasuma sheediiwwan seeraan ala qabamanii jiran akka magaala keenyatti namni seeraan ala qabatee taa'aa tures hedduu isaanii gadhiisiifne namni akka itti galu haalitti godhame jira jechuudha. Barataanoo kana keessa keessumattuu fayyadamummaa dargaggootaa kan dhugoomsuudhaafi hojii tolaltummaa akkuma hunda jira akkuma jiru ta'ee jechaadha. Barataanoo kana keessatti wanti karoora addaatti dargaggeessa qofarratti dhiyeeffatanii qabatan jira? Hojiin gama kanaan hojjetamaa hojiin bal'aan jira. Dargaggeessa hojii tola ooltummaa irratti akka bobba'an gochuu dargaggeessa gurmeessanii tajaajilawwan adda addaa irratti akka humna isaanii akka cuunfanii hojjetan hojiin akka magaala keenyaatti hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Yuunivarsiitiin qabu itti shaashamanneen kaantiibaan mee maal jedhu? Gaafiin kun gaafii yeroo dheeraa uummata keenya keessa turedha. Uummanni magaalaa Shaashamannee illee uummanni godina Arsii lixaallee gaafii kana yeroo dheeraaf gaafataa turee jira. Gaafichi gaafii sirriiti. Gaafii fedhii misoomaati. Kanarraa ka'ee mootummaan iddoo hundatti yeroo mootummaan bakka garaagaraatti yuunivarsiitii ijaaruudhaaf sochiin akka biyyaatti godhamaa jira. Nullee yuunivarsiitiin qabaanna jennee abdiidhumaan gara fuulduraatti eeggachaa kan jirru ta'uusaati. Sana qofa osoo hin ta'in mootummaa naannoo keenyaas mootummaa federaalaatis waliin ta'uudhaan yuunivarsiitiin madda walaabuu dameen isaa Shaashamannee irratti akka banamu taasifame. Yeroo ammaa kana yuunivarsiitiin madda walaabuu damee Shaashamannee baname tajaajila kennaa jira. Gosa barnootaa digirii jalqabaatii fi maastarsiidhaan illee yeroo ammaa kana namni achitti barachuutti jira. Kanaaf gara fuulduraa gaafa dameen kun cimee jedheetiin jedhe yuunivarsiitii ta'ee Shaashamannee yuunivarsiitii akka qabaattu nuutis hawwii bal'aa qabna jechuudha. Obbo Dastaa Bukuluun kaantiibaa bulchiinsa magaalaa Shaashamannee gaafilee muraasa qophiif tumaatiif si dhiyeesseef deebii badhaa kennitaniif maqaa hordoftoota qophii kanaatti hedduu sin galateeffadha. Galatoomaa baay'ee.